Kaanarraa baha ibsaa. Kaa mana kanarraa baha. Oo ani hin bahuuti. Ga'ee. Ni baataa miti. An bayi bayi natti naasaayin. Fuudhaatti hin taane oo kayiiti kayiiti narraa bayi ibsaa waggaa 100 namni sitti maan oolu. Ani hin bahuun jabarsii bahaa. Ani san dhaqasi. Feetri Heera kamtuu dubbaasi siin jeesi. Heera kamtuu haadha arbee naan jedhu. Ati heerri siin jee heerri siin jee ni jira kee narraa deemu. Yoom jee? Barbaada kiyya qabdaa moo? Yoom jeen? Barbaada kiyya qabdaa? Yoom jenaan egaa guyyaa sana. Anamma bara anamma siif gajjee jiraachuu hin danda'u beektaa meeqa yoo deem deem siin jaan maaliif hin deemne si? Naaf gajjee eenyu siin jee? Siigaa. Yoom? Siigaa yoo isin jala gajjetti jechuu baatte jaartiin fuudha jechuutti hin jirtu. Fuudhuu wayi waan oola waan oolamaa ta'e. Anis gadi hin jiru deem fuudhi gaa. Kalaas gaa duusa annin taagaa manni fayya. Boo manni Sumaa kam? baasumatti fuudhama. Mana kam? Gabbeen fuudhan. Mana kam baantati? Anamma laal. Argaa keessan isin hin danda'u siif muraadii keenya irraa ba'een. Argaa teessan isin lamaan hin dandeenyuuti. Keenya irraa deema teessi mana kana. Waama kiyyaa seemiree waa'ee isin Deema mee isin lachuu arguma keessan lamaan hin barbaaduuti. Anamma kai ati narraa deemme kai bakka inni jiru san dhaqi gaa deemi. Barbaadi namni siin jiru jiru. Moo jaarri naaf jaartii jidduu hin bulin nurraa deemsi hin jee. Namni barbaadi siin jiru jiru. Hee maal ree? Namni barbaadi siin jiru jiru. Ani murteessi wanni murteesse bitti. Boo waan fete murteeffadhu kiti kai narraa ba'e ibsaa. An sin dha'u ifnan dho'ise sinii. Maal na qabdaa ni dhoyta sila? Maal na qabdaa ni dhoyta sila? Sirriitti waliin qaqqabanii. Maal qabdaa ni dhoyta? Ani jatanaa si beessa. Si taa'uu baatte. Boo kai deema atis maal as gottee saamti? Barbaada kiyya qabda immoo maali wal mari'attanii dhuftanii kai narraa beeka. Mana maal fedhi isaan kun mana fayyaan isaa beeka. Boo mana kam baanta mana kan mana kamtu baanta? Ni baasa haa. Ee dhiisii deemga mirga Ni baasa ni baasa iyyee. ana baasta. Kiyyaa cablaa kaa kai Isin jaarsa qabdii mi jaarsi isii feerusaadha. Ee ni qaba nu lamaan walii jaarsaa fi kaa deemaa gaa isin maaltu asitti isin dareessa amma. Achuma taa bira dheeytu qaba manuma keessanitti taa bira galtu malee. Lamni isiidha walaa feerusaadhaan bakka seenuu qabanaayi. Isin tuqa isaan baasaa boo isin. Boo kaa narraa beeka mee kee ibsaadha narraa baha isin Akka lachuutu. harka facaasanii isin baalloo isin miidhaan hin Ogga namni seeraan si taasise seeraan haasa'e. Akkasii Allaal ta gaafa kaanii ifna tuffachiistan san sanni irraanfattanii sanumaan tuffatamtuma sani hallullee kabajaa isiniif hin qabu kaa narraa deem ka'ee narraa deem ati jaarsa xiyyaa miti deemee ka'e si'uun agarree. Jaartiin qaba bara. Maal yeroo hunda Ee, ni qabdaa beekee deemga. Rabbashtee hawaasa rabbashuu bultii namaa keessa rabbashuu dhaqa. Yoo hin dandeenye. Bultii qabdaa ati? Bultiin qabanii fuudhaan keenya gana fuudhaati. Fuudhi gaa deemi. Jaartiin jira waan qabdu. Sanfungee duuba tanuma harkaa gara qabne sani jaarteettanii nu dhaaddanii. Deemaa kabajaa isiniif qabdiimi. Deemaa dha. Kabajaa isiniif qabdiimi deemaa jala galaa gaa jaartii bareedaa isin lamaan. Nama biyya naa kabajjee na kabajaan maal godhatee isin. Deemaa isin lachuu waliin fuudhaadhaan isin ijjee bara Sagaleen amma. dhala Amma sagaleen dhala deemiti dhala deemi rimaa sanis fudhadhu manaa iti walii deemamu. Rimii kaan kaan baanti. Jaartii sana baate mana jirti. Jaartiin tiyya kam godheetiin irraa kafalu jira akka feetetti haa jiraattu gaa akka feetetti. Abibi amma fuudha barbaaddaa maraati bar fuudha barbaaddaa. Nagaatiin fidete maashii. Deemii fidi kaduu deem Ta'ullaa qabbaneessitee nallee qabbaneessitee. deemii fidi gaa deem deem fidi gaa. Oggu takka maallaquma akkana gogodha. Oggu taanis ni fuudha ja'a. Deemaa mee fuudhuma sanuu yoo meeshummaa isin itti haatu qabdee qabaattanuu deemaa mee isin. Tafirditti sanuu gootanii na fakkaatte haa deemaa mee narraa. Tuunis garaa qabdee maa barbaada fuudhis badii ammaa sana fudhu. Sannii hin fuune gaamartitti kaayyatte yoo alatti ala wajji galtanii. Gootee dhufte naqaa. Kaanarraa baha ibsaa kaa mana kanarraa baha. Ka'ii mee yayyee mana kana. Gaafi manni isin biddi asaa dhufan yookiin bakka achitti manni nu gara lamaan misinuu. Sanis isin keessa ta'a kanaa sanaa keessa ta'a anis ana isiinis isiidhan garoo rakkoo nuti illee wal bira dhaabbannaa malee mana isin. Mee achi har'a mana dhaqee fayyadu mana jiraattu ashaa. Boo muraat Laay haamee manuma san keessa jiraattu iddoo ibsaati. Ala baasanii. eenyu waa goota sana eenyu waa gootaati Ani ilaallaami. eenyu waa gootan isin. Dhaanjitiin ilaallaami manuma san keessa taa'u. Ambar ana ani dhalaadhaan ta'e malee Isin silaa gabbaatanii guyyuma tokko dhiira akka teessanii firraa isinii dhoorku arge. Dubbatti walii lamaan jiru wanti dirree lolaan jirru. Dirree lolaan jirru. Takkaa bar dhiira tuu jettee ancufa isin irratti tufte ol godhatanii firraa Dhiira harkatti maal yeroo baatanii wal ta'ee beektan. nyaaba namni nu kabaja qaba. Ish kijibduulee. Mana keessa wanti koo godhan laata malee. Hayyee haa deemaa mee haa deemaa. Hawaasni fi Amma hunduu jira. Na lallabsiisinaati kaabaa. boo Eessa baate? suniti yookiin mana dhiisii nu asii mee Bar ibsaa laal yeroo hunda wal jibbineemi na laali ee wal jibbineemi mana kiyya dhufuu qabdu. Deemtee mana ka biraattis kireeffatta. Laal amma maallaqaan si qabdaami waan jaartiin footos ni qabdaami kam gootee laal manas kafalattee kam gootee isiis jiraachiftee kam gootee Maallaqa amma ta'e bakka jaalaa akkatti naaf deebii geessi godhime. Osoo isiin sagaleen isii alatti hin dhaga'amne. Isaa miti yoo maallaqa isii maallaqa isii qabdu Feetu haa dhageettuu feetu haa dhiistuu. Sagaleen isiitu lafa irraa. Dooraala kuma kafaltee di barka isin ibsaa naaf itti haadhatu jirti. Duuba nuti maallaqaan isin hin fuudhure. Isin hin fuudhu gaa nuti. Dooraala kuma itti dooraala kuma naaf kan ijaa hojii ta'e isa guyyaa geessee jiru akkasuma. Silaa koottaati isin nuutu akkasitti isin dhalaa bakka akkasin nuu dhalaa jechuu barbaadaniitu nutu qarshii isin hin dhallu. Laatu kan naa rabbi jira. Nuti dhiiraan nama fuudhan dhageenye malee dhalaan nama fuudhan hin Fuudhaan dhageenye. dhiiban waan Isin fuudhanii fi dargaggeetti jettanii jala jiraattanii haa baadima. Wayii hafuuraati wacee nutti gooticha guyyaa bara. Hayyee isin haa gootuuti haa deemaadhaan jeeban amma laal waciis isiniif gooti kabajaas isiniif qabdi nama keessanis isiniif kabajjimi. Tana laal manuma kana manuma kanaa fi isaanis kanatti. walumaan jibbitaniiti. Ilaala manuma Manni dhalaa itti kireessanii Manni akka beeksisanii miti yeroo isin bira hin jirre bara haasaa yeroo isin bira hin jirre Abboomee jaarsa nyaata hin isin jenne. dhiiraa mana kana keessa nuuf gabbaastanii haa. Manni namatti nama kireessanii meeshaatti nama. Fiduu deemtanii miree. Nama bitanii. Fiduu deemtanii miree. Itti laafii yeroo Fiduu isin bira deemtanii Manni miree. akkasii. Haa deem fidigaa. Manni akkasii. Just buy. Yeroo isin bira hin jirre bakka inni waa wanti su taasaa jeemma jechuudha. Nama erga deemu jira miree. Ergaa maal tosti fidere? Ergaa qabaan biraa ta'e waan ergaa hajaa isa qofatti qabaan taateef ammoo isin bira isin bira hin jirre isii wajjin isii wajjin haasa'uu barbaade malee. Mashkuura afranis afuusaa fi ishoo mashkuura. Yaaboo mee dhaadannaa godhaan oolinaa dhibbatu. Akkam jiraatanii barri. Dhaadannaa dhaadannatti hin jiru. Amma deemiti. Gammachuun hin jirtu waan taateef. Fuudha barbaadaame. Abbaan fuudha isaa isa dhoowwutti hin jiru. Akka dhiiraa gabbee haa fuudhu. Fuudha narra deddeebitee onnee na dhukkubsaa Mana sekireeshee maatu mana dhiisee irratti deemee fuudhee masa Ai, kireessa. mana kaa dureenuu mana nuu kireeffate malee isin qarshii isin kireessitanii hin garre. Qabdu kan mirga isina kenne mallas mallas qabri jiru yoo ta'e qabri baaftanii of fiddan qofa haa walii gallu malee. Eenyu nuti nuutu mallas jala bula. Mallastu mirga isina kenne mirga Malee mirga guutuu. erga Sanii miti isin amma Nuti mallas hin beeknu. Mallas hin beeknu biyya sanuu beeknu. Eenyutu dhalaa mirga qabdu? Dhalaa mirga qabdu Mallas jirtu bulchu bara. san hin jiruuti. Dhalaan dhalaan mirga qabdu hin jirtu. Hayyee mirga qabnuuni. Dhalatti mana Laal kireessanii laal. dhiisanii fuudhuun hin jirtu. Dhalaan erga baaftee Mirga qabnuuni. Mana fe'ee. Mirga hin qabnuumi. Mee isintu dhiiraa mee manuma kana dhalaa takka fidaa fuudhaan. Dhaaddatiin kaa. Taa'utu jira haa. Yaa waliin akkasii akkanaa gaafa eegalu. Kaayyoon laqe ammame waaniin ani isinii buusuu ta'u. Na beektaami. Gibbii tana keessatti argamte. Gibbii tanaa miti ganda kanattu argamte. Nan jirti. Maal jettan durriyyeelee albaatiilee maal keessatti albaatii? Yaa akhi ammatti Hudduu taatanii malee maal qabdan? Laa bar. Deemgaa bar dubbachaa ooluu kan kee kun bar Yoo na barbaade aarsu haa jira. teessu haasitti haa teessu isin soo barbaadde saala gabbaate. Kalaas ee fadhu saalatti hin tokko. Laalaa fadhu saalatti hin ba'a. Fadhu asiin taa'a bakka. Kalaas deem fidadhu baradhu gaaruu mee deemii fidadhu baradhu. Ammarraa kaatee gabbaatee mana san seentee Bo'aan hin bo'uuti. Yee. ni baataa miti ni An baataa. bayi bayi natti naasaayin. Fuudhaatti hin taane bayi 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 narraa. Sin baasa malee hin ba'u iyyee. Kanaaf. Itti laafisaan horii nu dhiise. Jamaa bara hin saddeet. Bara yoo waraqaati je naa kannite yoo naaf kannite bar sirraa hin deema. Deebicha wallaaleetii miti yaa karaa natti hin golgolooyne. Osuma ani kaan keessarra jiruutiin siin guba jee dhalaa biraa fidaa. Yeekuu maal siin ga'e? Hidhuu malee yoo foon gahaa. Yeekuu hin jirtu waan taateef. Hayyee deemiti deemi sani dhadhu gaa deemi. Deem. Inshallah bal'inaan ni danda'ama. Maaltu si Deemaa dhugaa. Anuun jarjarre. Anarra naa dhaabbattaree anas deemte. Akka fuudhaa deemu. Niin fuudhaa maashaallah narraa ji'i. Niin fuudhaa mintirqoo ji'i. Anka gammachuun. Fuudhaa fi mataa tottolfadhe. Fuudhaa fi gaamaallee inni kun. Eenyu Anka barsiista? gammachuu nuti yaame anuun jarjarre maal naa jarjarfate. Kalaas fuudhi gaa yeruma fuutu Aasha akkanaatii mana kanaan fadhaa kanarraa ba'e bichumaan beeka laalan. Guyyuma sii dhufte san guyyuma san dubbanna dubbiis. Natti deddeebitee dubbiin ati onneedhaan na waraantu takka hin jirtu. Ati inni lakkoofsa. Suni onnee waraanuu hin barbaadu. Maaliif dhufte? Barbaadu. Kalaas hin dhaadatanii miree. Hin dhaadanaa. Fuudha fuudhumaa miree fuudhan fuudhumaa bara. An fuudhu sun deemu baran. Kootu narra fuu kootu. Dirqama harma saayii waan taate hoo fuudhees bakka naa dumaashu machuusinis. Boo dumaashii beektanii mi dumaashii jechaati tana jala seentaniiti haa meeqa? Hanga Dhiisuu hojjettee nama laallisaniiti. Hanga tuusi guddi. Kalaas deemaa gaa. Ati balangana gootiif naa beekaa miisila. Tasgabbaneessituu fiti deemu maaltu si jirti. Deemaa gara isin qabbaneessitu fida. Hundeen haa beeksisi miti barra irraa barbaadu. Ta'u faayida jiruun bar dubbiin. Nan dhahinii dubbii natti dhahinii kaayigaa. Lafa ni gartaanii fiduuf deemtaani. Tanuma isin guubne tanuma gartee tokko dubbii isin dhageenye san sanuma fidadhu onna keetii aashaa kainarraa ba'i feeruzaa kaanarraa ba'a haalaa san qasuma Laan laata. isii duratti boo keessan barbaada. Isii duratti. Na baasuu barbaaddaa isii duratti. Manni isii isin Manni hooguma mana haramaatu bareessu si ga'e. Manni Manni laan hooguma wayii. qalama dibamee Dibi gaamee dibuu waan si dhowwee. abaaboo adda addaa Itti manni adda addaa tolchita. meeshaan itti galuu qabdi. Firaashinii poolisii Yoo tolchite hoo. Afaan lafa biraan jiru. Boo qunxurroo teessan malee wanni isin qabdan hin jiruuti. Wanni isin dhadhaabdatanii isin jiru. Deemaa kalaas. Teessan malee barta biraan jirti. Teessan malee ta biraan jirti. Osoo nikaa keessa qabnu mana kana finnee zinaa sanuu ni galeenya. Osoo nikaan keessa nurra jiru. Kanaas deemaa fuudha barbaaddanii wanni onnarra nama dhaabbattanii ni fuun ni fuun ni fuun fuudha namatti ni manii bara nama na feerratanii. Alaa aruusa nama na feerratu. Deemaa nama biraa feerradhaa yaa duuba nurratti hin deddeebinaa.